Akkasitti ji'a takka silaa kanarraa qabu san si dhiisee bahinaa jee fi bahinaa jee. Egas deebi'ee immoo eega meeshaa gurrannee bar ijoolleen dhuftee meeshaa ala gaggabbaasnee haaraan nu deebise. Mormaatumaan naan jee ani alattu gadi hin baane ni beeyta. Sama amanuu karaan jira. Laala amma dhaggeeffadhu fedhu Najaashi fi Abdiin illee akka hin baane yoo na godhan ani bahuuf hin deemaanu meenarraa hin gurrachu deema. Ijoollee isaan achiin kuchiisanii fi ani waraqaa laalanii waraqaa facaanee deemseef. Alhamdulillah rabbil alamin. Dubba amma deebi'u jirta? Kana deemuutti hin jiru. Eega kalee deemu jirraas. Miilaa immoo. Laa miilaa miti isaanii makiinaan asii deebisee magaalaa seenne amma. Alhamdulillah rabbil Kana qophaa'ee deemu jira laal. Rabbi Abbaan waraanaa gabbu'ee jira. Oromoo balloo qabdii fatiyaan gartee waan rakkattuuf hin qabdu. Kunoo har'aas baruu isinillee du'aa ta'e isinin nu bira dhaabbadha. Awoo buusaa gaa ni buufna amma ni buufna kalaas. Ganaan dhaboo magaalaa tana keessaa godhuu deema. Rabbiin nagaa naaf fiduu eega qabame gaa dhufu dura nu ga'e insha Allah guyyaa lama asitti booda innis ni dhufa hoggaa inni dhufe booda wal arguu jirra gaa hanga gaafa yeroo inni jiruu fi gaafa inni hin jirres nuti sodaannee takkaa diinaaf hin jilbiiffannee adawwii teenyaaf adawwii teenya arraas baruus irraa aannaa dhukka irraa kaasu teenya kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya warri duraan gartee faayidaan qabdan nuun jettan hundinuu arra gaa faayidaa qabaachuu teenya laala takkanaati nuti gartee eegaa hanga baaras hin jirrees warra fatiyaa bira dhaabbachuu jirra bira jirra ala teenyeetti eegaa jirra mana guyyaa sana nu keefa baafatan malee isaan gartee takkaa sodaanne takkaa barbaaduu keenyaa sin dhiifne amma immoo gaa meeshaa tana qofa bakka isaan galanii fi mana isaaniillee gartee agarree jirra meeshuma tana qofa guurree fatiyaadha abbaa mana galchine booda hanga sikkaa baaruu nu dhufe hoggaa nuti guyyaa lamaas ni booda baaruu nu dhufa achi booda gaa isaan daaraa godhuu keenya daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkanatti haala kanaan meeshaa fatiyaa guurree deemuu nu jirra guurree moo guurree kottaa dhiira taatan arraan tana kottaa yoo nama taatan yoo dhiira taatan yoo onnee qabaattan warra onnee hamtuu ta'a daaraa isin goona nuti muka isin daayina Warra siirii akkanaatti isin jaa warra siirii ummata siiriin gaggeessu siirii maree gaggeessu yoom nama taatan yoom dhiira taatan Siiriin isaanii san harkaa fajaluu teenya nuti bizni rabbii haaliqaati warri gartee rabbii gartee tawakkal tolalaa jee warri rabbii irratti hirkatee fi warri gartee siiriidhaan sheeka gabbaree sheeka jala deemu hundarraa gartee namuma rabbii irratti hidhatee irra aanaa akka irra aanu nuti hin beekna. Akkana kaa nama 100 arraa akka arra isin qophoone kana sila ah way badaana. Sa'a 24 keessa qabuu qabnaa ayyaanii duraan dhaadachaa dhaadachaa. Mee yoo dhiira- 24 miti amata 24 fatee akka hin qabne nuti ni beekna. Boo fatiyaa qabu dhiiraa qabani. Namni dhiira qaba. Namni dhiira qaba. Mee isi. Dhalaaf dhaadachuu Mee mee as qabsiisa kanaa daawwattoota hordoftoota. Haadha gani mee viidiyoo tana dhaggeeffadhaa. Yoo dhiira taatan Sheekh Tartiibii fi Abdii fi Najjaash yoo onnee qabaattan kottaa mee kottaa hadiir dubbadhaa. Yaa sodaattu nama gaa dhala barbaaddan isini nama sodaattan toora isaan baatanii kottaa dandeettii qabaannaan natti ilaala mee wanni gootan tunis yoo natti leeyi mee kottaa yoo dhugaa inni isin irraa baasanii haadha teessanii isin garsiisanii haadha rootee isin keessa. Egaa biyyee hudduu gaddeessanii biyyee isin safara. Nan beeytan gaa na beeytan tanaaf na dheessanii nama biraa nama isin kabaju garteemi san barbaade deemtan. Arra kanatti immoo meeshaa guuree nama. Maaliif gadditan? Arra guyyaan guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuun namni gaddaa? Ahaa bakka abbaa manaa si bira hin jiru duba nuti. Nuus si bira jira si cina jirra. Arraas barus munoo dhiirtii gaa dhiirtii sana arraa haa dhuftu. Mee arra isinin nama arra kotta. Arraan tana kotta gaa dhiirtii arraan tana. Arraan tana kotta kotta arraan tana dhiira taatan. Dhiira taatan amma kotta nu dhorkaan isinin jee. Isinin nama amma kotta. Eh? Mee iska biyya motor shaaqee? Mee hidhannoon ta'e hidhannoon ta'e? Eh? Garsiisa kaa waan deemuun jirtuun. Laal. Eh? Laal. Kunoo galaa dhiira tana fakkaattu wajjin har'a meeshaa fatiyaa guurre. Kunoo laal. Madooshaa keenya qopheeffannee hadiida keenya qopheeffannee kaanis hadiidaaf harkaanuu nu keenyaa boo isaan harkaanuu daara goona. Anaan maqaa hin balleessin. Eh? Harkaanuu nu keenyaaf. Eh, Najjaash moosa Najjaash fi Abdii moo. Sanquma tokkoon isaan Way. lachuutu. Dhukkee irraa kaafne isaan hundee. Yaa xarra ka'e. Dageen kudha gubuuti kudhan. Alhamdulillahi rabbil alamin hunoo mujrimtoota irra jabaannee jirra. Irra jabaannee guurree moon guurree. Guurree gaa hunoo waraana xaana kanaa wajji guurree. Isin haasawa qabeeti. Alhamdulillahi rabbil alamin guurree moon guurree gaa. Akkana guurree hunoo bifa tanaan nama xaana kanaan nama 15 oliin guurree. Dhiira taatan irra koottaa gaa yoo nama taatan yoo dhiira taatan irraan tana koottaa. Har'a guyyaan silaa wallaallu guyyaan nuti isinii qophooyne irraan tana. Guyyaan nuti qophoonee dhukkee isinirraa kaasuutti kaane irraan Ganaadha nu hafteera. Amma Ganaa immoo irraan booda bara alhamdulillah amma eega meeshaa kana biraa gurree booda ganaa dhukkee isinirraa kaasuu teenya viidiyoo tanallee beekan dhugaa hanguma mana haaree san hin agarsiisa. Karaa qofa isinii mara. Bakka nuti itti fatiyaatti gurru fatiyaallee ganaa ijaan harkuun teessanii. Fatiyaalleen taaskiin duubarra dhufu jirti daawwattoota hordoftoota keenya. Du'aa hin teessan. Isin gaada laala akkuma makiinaa nu hortee gubbarra teessan. Nuyi miti namni waan kana godhu jiru nuyi warri manaas jedhee jiru nuyi kun ammaan tana mana haaree guuruuf jirra mana sanitti deemuun jirra. Du'aa hin teessan bakka jirru bakka nuti jirru hundatti akka nu cinaa dhaabbattu du'aa hin teessan as roobsaa isin hin jenna. Kun abbaa manaa kan duraan mana keessaa bahuun kutallee Rabbiin amma irra nu aanseeti mana keessaa guurreefi jirra. Rabbi alhamdulillaahi asumaanuu ka. Wallaahi Fatiyaa har'a hin gammanne jennaan gammachuu fi gaddaas natti dhaga'amaa jirti. Maaliif gadditaa guyyaan gammaduu qabdu har'aan tanaan jeen. Dhugumatti gaa nuti har'a gammannee jirra har'a dhiira nama jajjabaa hedduun nu bira jira nutis oduma dhiira taanuu gaa. Abdii ijoolleen nu bira wanni hin dadhabne beekadhu si duuba jiran ijoolleen. Namni kaan ilaa. Akkasitti gaa. Waraanni keenya laa gartee akkumatti. Maal jennaan gadda abbaa mana kiyyaatiin qixxeessanii fi gaddaa jette. Abbaan mana sunis rabbi nagaa naaf fiduu eega qabame gaa. Dhufu dura nu ga'e inshallah guyyaa 2 asitti booda inninis ni dhufa. Hoggaa inni dhufe booda wal arguu jirra gaa. Hanga gaafa yeroo inni jiruu fi gaafa inni hin jirres. Nuti sodaannee takkaa diinaaf hin jilbiiffannee adawwii teenyaaf. Gadi hin Adawwii jennu. teenya har'aas boruus irraa aannaa dhukka irraa kaasu teenya. Kanaafuu daawwattoota fi hordoftoota keenya warri duraan gartee faayidaan qabdan nuun jettan hundinuu har'a gaa faayidaa qabaachuu teenya laala. Takkanaati nuti gartee eegaa hanga baara san dillees warra fatiyaa bira dhaabbachuu jirra bira jirra ala teenyeeti eegaa jirra mana si. Guyyaa sanii nu deema baafatan malee isaan gartee takkaan sodaanne takkaa barbaaduu keenyaa sin dhiifne amma immoo gaa meeshaa tana qofa bakka isaan galanii fi mana isaaniillee gartee agarree jirra meeshuma tana qofa guurree fatiyaadha hoggaa mana galchine booda hanga sikkaa baaruu nu dhufe hoggaa nuti guyyaa lamaas ni booda baaruu nu dhufa achi booda gaa isaan daaraa godhuu keenya daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkanatti haala kanaan meeshaa fatiyaa guurree deemuu nu jirra guurree moo hin guurree kottaa dhiira taatan arraan tana kottaa yoo nama taatan yoo dhiira taatan Yoo onnee qabaattan warra onnee hamtuu ta'a daaraa isin goona nuti muka isin daayina warra siirii akkanaatti isin jaa warra siirii ummata siirii hin gaggeeffu siirii maree gaggeessu yoom nama taatan yoom dhiira taatan. Siiriin isaanii san harkaa fashaluu teenya nuti bizni rabbii haaliqaatti warri gartee rabbii gartee tawakkal tola laayee warri rabbii gartee hirkatee fi warri gartee siiriidhaan sheeka gabbaree sheeka jala deemu hundarraa gartee namuma rabbi irratti hidhatee irra aanaa akka irra aanu nuti hin beekna. Akkana kaa nama 100 har'a akka har'a isin qophoofne kana sila. Ah way baddaana mee. Sa'a 24 keessa qabuu qabnaa ayyaanitti duraan dhaadachaa dhaadachaa. Mee yoo dhiira- 24 miti amata 24 tti fatee akka hin qabne nuti ni beekna. Boo Fatiyaa qabu dhiiraa qabani. Namni dhiira qaba. Namni dhiira qaba mee si. Dhalaaf dhaadachuu Mee mee as qabdu kanaa daawwattoota hordoftoota. Haa dhagani mee viidiyoo dhiira tana dhaggeeffadhaa. Yoo dhiira. Eenyu fa'aa isin biratti argamaa jechuun keessan hin oolamu. Gurree deemuu nuti jira. Hadiirkaan kunoo. Dhiirummaa teenyaan gurree. Dhiirummaa teenyaan Warra gartee Yaa sagalee sodaattu, yaa sodaattu. sheexaanni sun yoo dhagee Sila, gartee kottaa gaamma. Sagalee xiyya tana dhageenyaan isin biyyaa baatan namoota isin beeka. Mee kottaa ammaan tana. Najjaa sirri beeka isa. Eh? Booda inni gartee bakka inni jiru gartee najjaa akkatti gubanneen beeka gartee. Mee kottaa amma dhiirummaa yoo qabaattan. Ulaa dura taa'ee Dhiirummaa eegu yoo jira. qabaattan gaa waraana haala kanaa fudhadhee meeshaa guurree Deemanii barbaadu jiranii duraanis akkasumatti. Yaa fattaaloti. Fattaalatii hunda. Eh? Yaa fattaaloti. Warra siirii malee waan Dalagaa biraan keessan beeyne. faayidaa takka hin qabdu waan takka nu godhuu hin dandeessanii. Mee kottaa waan takka fida. Eh? Yaa Najjaash yaa Abdi. Yoo teeyse teeyse yaa Abdi. Waan gootu sana dhiiftee ni teeysa moo hin teessu. Yoo taa'uu baatte anuu na beeyta naga ana na beeytaa mire. Waan inni si godhu taa'u. Na laalta laal. Kunoo hirriiba Eh? dhabnee halkanii guyyaa achi Egaa, jala bullee. na laalta waan inni si godhu taa'u. Har'aan tana meeshaa. Taa'i yees dadhabeemi. Ni teessa moo hin teessu? Yoo teesse taa'i. Yoo taa'i jaan jara. Yoo taa'i ni teessa moo hin teessu? Laala waraana fi hojii. Magaalaa kana keessa yoo duraa baatan kunoo. Ni teessa taa'uu baannaan yoo kanatti as jaa. Ni teessa moo hin teessan laal. Nama haala kanaa isin nyaachuu ta'a yoo taa'uu baatan. Isin garsiisuu teenya gaa. Gaa Waan inni isin buusuu taa'u laal. Isinitti taa'u deemi magaalaa xaanaa tana isinitti as baase. Isinirraa hin dalagu. Warra gartee dhiira Wallaahi dhiisee dhalaa dhalaa Eh? jedhu. Firmaatees ni qabna. Fatiyaas ni qabna. Firmaateen nama rakkate jina dhaabbachuudhaan beekamte. Akkuma isinillee beektan. Fatiyaalleen akkasumatti nama gartee nama dhugaatanii namaa quuqamu. Oromoon tun guutuun isiisanii quuqamuu qabnaa. Haji maaliif kophaa deemaa yaanii kan hojii dhufanii kunoo rabbi alhamdulillahi. Alhamdulillah rabbi alhamdulillah rabbi hamdi kunoo manni Oromoo guututti akkuma jirtu. Nu wajjin beeku nu yaabo akkanarraa kunoo hajirfaan nu biratti argama. Ijoollota biraa gahaaree hodduu ta kaameeraa isin hin ta'isin hin beekne hodduun nu biratti argama. Akkanaa kunoo hanga gartee du'aayin ta'e nu bira dhaabbatu jirtu wallaahi rabbii tokkichi kunoo rabbi alhamdulillah du'aayin ta'e jira akka ajaa'ibaa nu cinaa dhaabbatu jirtu. Kunoo as geenye bakka siraa itti galuu deemnu bira geenye jirra. Amma tanaan booda meeshaa irraa gabbuufneef manaanatti ol galchine tana booda waliin baane akka mana haaraa isin hundinuu Akkana jechuudha. kunoo namoota. Laa kunoo waraana keenyas akkatti qophaa'e. Kana qophaa'ee deemuu jira laal. Rabbi Abbaan waraanaa gad bu'ee jira. Oromoo balloo qabdii fatiyaan gartee waan rakkattuuf hin qabdu. Kunoo har'aas baruu isinillee du'aa ta'e isinin nu bira dhaabbadha. Awoo buusaa gaa ni buufna baay'ee ni buufna kalaas. Ganaan dhaboo magaalaa tana keessaa godhuu deema.